warri jireenyarraa abdii kuttanii jettanii abdii jireenyarraa abdii hin kutinaa. Abdii hin kutinaa isiniin jedha. Maaliif jennaan akkuma hadda rakkinni jiru bor qananiin hin jira. Jireenya keessaa waa argama malee du'a keessaa abdii kutuu keessaa wanti argamu hin jiru jechuudha. Kanaafuu warra abdii kuttanii ofitti aartanii yoon of ajjeese maal yoon maal ta'e maal jettanu wallaahi irraa of eeggadhaa. Yoo jiraattanii maaluyyuu hin argitu jechuudha. Yoo immoo duutanii jettanii immoo waa tokko wanti isin argitan hin jiru. Achitti bakka cinqii jireenyi nu jiraannu silumayyuu hardiira yaanii addunyaarra kan jiraannu wama bicuusiiti jechuudha. Kan nu jiraannu jechuudha achi namni immoo asii achi dhaqee deebi'aa jiru hin jiru jechuudha. Asuma achi dhaqu malee. Kanaafuu abdii akka hin kunne. Amma gizee ammaa kana wanti namatti tolu hin jiru. Wanti nu dhageenyu kun wanti ka'ee hin jiru. Waan akkasii rakkadhee hadha rakkadhee naaf darbuu dide minaaminii jettanii karaa jireenya bultii keessattis ta'ee maal keessattis akka abdii hin kunne. Namni jiraate wallaahi laazim namni jiraate jedhe jechuudha. Yoomuyyuu jechuudha. Hinumayyee isa hadhii kaleessii hadhan ta'u. Hadhi immoo boriin ta'u jechuudha. Kanaafuu waan hadha dabarsitan jettan bor hin dabarsitan jechuudha. Rabbiin jiruu bareedaa isinii kennuu hin malaa. Sanarra bashannantanii rakkina ergasii rakkattan dhiiftanii bashannantanii isin jiraachisuun isin malaa isiniin jedha. Akka abdii hin kunne warri abdii kutatan. Wallaahi namni jechuudha. Namni nama sabaree jedhetu yoo wayitti ba'a. Maaluyyuu jechuudha. Namni tokko miidhame jettanii lubbuu rabbiin achi kaa'e fuuchuudhaaf obbaasuudhaaf hin cinqaminaa. Akka itti gaafatamtanus hin beektu jechuudha. Lubbuu rabbiin achi kaa'e jechuudha. Guyyuma jedhee fuudha malee jechuudha. Namni lubbuu rabbiin achi kaa'e jedhe namni of keessaa fuuchuun waan ta'u biti. Akkasii hin godhinaa isiniin jedha. Maaliif wallaahi baay'ee ulfaataadha. Wanta hundaafuyyuu sabirii gochuudha. Yoo rakkatames yoo muudannoon biraa namarra ga'ee jedhes yoo obsitan namni obse jechuudha. Wayittiin ba'a jechuudha. Bor namaa ol jiraata jechuudha. Namni obsee jedhe namni adda obsee rakkoo waan namatti dhufe hundumayyuu alhamdulillah jedhee taqabbalee fudhatennaan hinuma darbaaf jechuudha. Wanti hin darbineef hin jiru jechuudha. Waannaan sabirii godhanii rakkoo namarra ga'ee jedhu san sabirii godhanii obsaan bira dabarfachuudhaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam fayyaa jirtu nagaadha jajjabaattu. Kana wanti biraas akkam fayyaa keessanii nagaadha. Baga nagaa taatanii nagaa kan kooti galanni isaa hin badini. Warra ilaa amma jechuudha. Waan tokko hadha jechuudha. Hadha kunoo naaf darbuu didee maal ta'ee rakkadhee baqqaa maaliifan jiraadha maaliifan yadduu nama kanarra jiraadha of ajjeesee gara tokkotti hin deebi'u jettu hundee achitti waan isin eeggatu hin beektu wanti achitti isin eeggatu jechuudha. Hamma kana waan hin jedhamne jechuudha. Namni tokko jechuudha lubbuu inni achi kaa'ee jedhe baasuu jechuun qallaalee miti jechuudha. Isa kamiyyuu immoo ammas hojii kairii wayii qabaatamee intinii jedhama. Utuma hojii kairii qabaatamee jedhame erga nafsi ofii balleeffamee jedhame ittiin akka gaafatamu achittis akka ittiin gaafatamtan hin beektu jechuudha. Kanaafuu obsaan waan hunda birayyuu dabarfachuudha. Amma yadduu kana guyyaa sadan kana guyyaa arfan kana ajandaa ta'ee jiru mucaasii of ajjeefte sana garuu waan akkasiirraa of eegaa. Maaliif jennaan wanti tokko jechuudha. Yoo abbaan manaa keessanii wal loltanis abdii hin kutinaa. Yoo namni jaalallee qabdan jaalallee keessaniinis wal loltanii yookaan jaalalleen kan keessan kan biraa dhaqee isin irratti haasofsiise jedhee hin aarinaa.
bakka yooti qaxxilaal jedhan jireenyi ittuma fufa gisee kamiyyuu jechuudha. Dhiiraa jettanis of hin ajjeesinaa, of ajjeesuus hin hawwinaa. Hinuma wama of ajjeesuu miti qalbiidhumti keessan maaliif yaada? Qalbiidhumaan hin yaadinaa of hin ajjeesaa. Erga narratti akkana godhee abbaan manaa kan kootee erga narratti fuudhee ergamuu yookaan dhaqee kan biraan irratti haasofsiisee kan biraatii wajjin jiraate ani hin jiraadhu of hin ajjeesa. Eenyuun miite yoo of ajjeefte eenyuun miite isa miite isa hin miine jechuudha. Lafa balliftee fi deemte jechuudha malee isa wanti itti miite hin jiru. Kanaafuu waa'iduma ajjeesaa keessa hin galinaa. Yooti qaxxilaal jireenyi itti fufaa gisee kamiyyuu jechuudha. Yoo abbaan manaa keessanii kana nikaa walirraa qabdan kan waliin intini jettanii warra amantii biraas samaanaa maal jettanu baqa samaaniyaa minaamniidhaan walirraa qabaattanii jiraattan yoo inni kan biraa dhaqeessan irratti haasofsiisee jedhe jechuudha. Sanaaf baqa qirsin jedhiin wanti hundinuu waan rabbiin dabarse jechuudha. Yookaan silumayyuu ganamaa kaatee hanga galgalaa waliin jiraattaa jedhee walitti sin fida. Yookaan immoo hamma ta'e waggaa muraasa waliin jiraattanii addaan baatu jedhee walitti sin fida jechuudha. Innaa jireenyi wanti hundinuyyuu akka yaada namaa hin ta'u. Kanaafuu abdii kuttanii nafsii keessan baasuudha. Hin cinqamina guyyaa tokko maaliif nafsiin kan keessan ba'u miti aartanii maaliin mataan sin dhukkuba hin aarinaa gisee wanta akkasii mudannoo wayii sinirra gahee intinii jedhe jechuudha. Takkatu duukaa ooltanii aaruu dhiiftanii jechuudha. Waan rabbiin naa dabarse jettanii isin nama sin miidhu sanaa ol taatanii jiraachuu qabdu. Jaalallee keessan isa ta'uu abbaa manaa keessanii nikaa ta'uu deebi'ee immoo ammas maatiidhaanis namni tokko maatiidhaanis wal lolee maatiidhaan bichuusii wal dhabee jechuudha. Kan nafsii obbaasuudhaa cinqamutu jira jechuudha. Waan akkasiirraa of eegaa. Yoo jiraattanii jettanii maaluyyuu hin darba wanti hin darbine tokko hin jiru jechuudha. Akkuma dhiphinni jiru bal'inni jira jedhani. Innaa abdii kuttanii nafsii keessan baaftanii nama wallaha laazim nama sana wanti sin miitanu hin jiru. Namni sun jechuudha itti tolee gammadee jiraata jechuudha. Namni amma fakkeenyaaf jechuudha mucaan dheengaddaduu jechuudha. Haadhatti maatii kan beeksisabatu jechuudha hanga yoomittuu jechuudha. Keessa hanga duuniyaarra jiranitti keessaa hin ba'u jechuudha. Namni ormi jechuudha torban tokko yookaan guyyaa lama way jedhee bakka akkanatti of ajjeeftee hayii minaamnii jedhee dhiisa jechuudha. Garuu maatii keessaa hin ba'u wanta akkanaa gubaan jechuudha. Innaa namaaf jettanii of hin ajjeesinaa. Namaanis walitti buutanii of hin ajjeesinaa. Of ajjeesuudhaaf hin yaadinaa. Of ajjeesuu miti hinuma hin yaadinaa. Intiniin jedhinaa. Maaliif jennaani wanti hundinuu waan rabbiin dabarse yoo sila wajjin turtan jedhe wajjiniin sin tursiisaa. Yoo sila jiru bareedaa jiraattaa addunyaa irratti jedhe jiruma bareedaa sin jiraachisa. Amma sin jiraachisu keessatti jiruu keessanittis ofitti aartanii hin jedhinaa. Abbaan manaa kootii narratti dhaqee kan biraa haasofsiise yookaan kan biraa fuudhe jettanii ofitti hin aarinaa. Jaalalleen kan koo dhaqee kan biraa haasofsiisaa jira kan sila waliin abdii waliin qabnu kan sila waliin fuuchuudhaa qophoofnee jirru narratti intinii jedhe isa dhabee hin taa'u an jiraachuun barbaadu jettanii akkuma waan akkasiitti hin galinaa. Of ajjeesuudhaaf hin fiiginaa sin jedha. Maaliif jennaani namni giseen isin miidhuudhaa dhufu jechuudha. Namni gisee waan tokkoon dadhabina keessan ilaale isin miidhuudhaa jedhu jechuudha. Isin immoo wanti isin gochuu barbaadan wanti isin gochuu dandeessa yaani gootan jechuudha. Sinittan hima nama sana caaltanii jabaattanii nama cimaa taatanii argamuudha. Bootaa namichi sun itti isin eegutti hin argamina. Maaliif jennaan cimaa taatanii jechuudha. Cimaan rabbiin malee hin jiru. Bakka
waan hunda keessaayyuu maaliinuyyuu jechuudha isa silaa isa durii sana caaltanii argisiisuu argamuu qabdu malee jechuudha. Maal dukkanaadha. Bakka yaani intini jettanii abdii kuttanii abaluu intala baluu bakka abaluu jettee yookaan jaarsa siitii jettee of ajjeefte yookaan maatiidhaan walloltee of ajjeefte jedhee namni waa'ee keessan haasa'u malee jechuudha. Isa sila sin jibbeessin achi waan hin taane bakka sinirraan gahuu barbaadaa jiru rakkoo adda addaa sinirraan gahuu barbaadaa jiru jechuudha. Isaaf lafa bal'iftan jechuudha. Isatti lafa bal'iftanii deemtan jechuudha. Abbaa manaa keetii yoo kaatee isaa jettee of ajjeefte inni bakka gaafa ji'a tokko lamaa jechuudha. Kan biraa kamtu caala jedhee maraxee fuudha jechuudha. Sumatu du'ee bada malee gowwaa inni jechuudha. Hamma addunyaa kanarratti jiru bashannanee kamtuyyii naaf taati jedhee maraxateef yookaan daa'ima waggaa 18 gadii waggaa 20 gadii fuudhee waliin jiraata jechuudha. Isin immoo jechuudha abbaa manaa kootii dhabee hin taa'u jettanii of ajjeeftu jechuudha. Gowwaan kun wallah laazim an jechuudha namni tokko namiidhuudha ganna qabuudha yookaan maraachetanii hiriyaasii keessaa ol deebisa jedhee waan hin taane gocha waan hin taane irratti godheenyaa jechuudha. Wallahi hammuma yedduuma bakka yaani wanti sun seen aarsuu hin dhiisu garuu sinitti dhaga'amuu hin dhiisu. Yedduuma sana aartanii takkatu keessaa obbaaftanii jechuudha. Isa silaarra cimee jechuudha. Erga akkana yookaan abbaa manaa sii dhiiftee jettee mucaan sun rakkattee mucaan sun akkana taatee jirti kunoo rakkattee yookaan fayyaa dhabde maraattee jirti namni naan jechuu gonkuma hin barbaadu jechuudha. Isa silaarra jechuudha. Isa silaarra jabaadhee cimee jechuudha. Waan hundaanuyyuu cimee agarsiisuun barbaada jechuudha. Namni kun jechuudha hamiidhamtuudhaaf jechuudha. Utuu isin jaallattanuu utuu isin abbaan manaa kootii na dhiisee hin deemu jettanii akka rabbii oliitti jettanii amantanii gizee isin jettanuu jechuudha. Yoomuyyuu nan dhiisu jettanii gizee isin amantanii ofitti gadhiiftanii jettan inni immoo sin miidhuudhaa yookaan kan biraa dhaqee sin irratti fide yookaan immoo kan biraa baafatee sin akkasin miidhamtan godha miti. Wallahi laazim isaaf jedhee jechuudha. Wantiin nafsii kan kootis baasuun jiru utuu danda'ame aariyyuu mataa of hin dhukkubsu jechuudha. Aariyyoo aartanii jettan mataan sin dhukkubamti mataa yoo of hin dhukkubsu jechuudha. Namni tokko sinan miidha jedhee gizeenis miidhaa keessaniif yaadee karoorfatee dhufee jedhu jechuudha. Ammaaliifanii bakka innaa jireenyi gizee kamiyyuu itti fufa. Kanaafuu yoo inni kun na dhiisee deeme jechuudha. Anis silaarra jechuudha. Taa'ee hiree kan koo eeggachuun qaba malee jechuudha. Sanaaf jedhee of ajjeese sanaaf jedhee of maraachee hiriyaa kan koo keessa maaliifanii ol deebi'a. Maaliifan maatii kan kootti dhidhisama. Maatii kan kootiif jechuudha ani qaaliidha jechuudha. Yoo nama biraa inni orma ta'ee maaluyyoo taate namni jedhu nan galchu akka barbaadde haa taatu jedhee waan sin miidhu tokko sin irratti hojjetee jedhe jechuudha. Maatii kootiif qaaliidha jechuudha. Innaa maatii kootii jedhee jiraachuu qabaa. Isa immoo jechuudha akka inni bakka yaani inni gadi na qabee bakka yaani yoo barbaadde haduutu yoo barbaadde hamaraattu jedhee kana hojjetee miti. Isa caalee argamuu qaba. Isa caaltanii argamuu qabdan wantan sinitti wantan sin gorsu jechuudha. Nam tokko jettanii akka imimmaan waa hin buusinaa. Gizeenni bakka akkasin kaffaatanii akkasin gizee hunda taphasaa caatanii ofitti hartanuu sin godhee jedhu jechuudha. Isin immoo jechuudha bakka zanaa jettanii bakka isa silaa caalaatti jechuudha. Nashaaxaa argattanii jechuudha bakka gammachuu. Maaliif wanti hundinuu waan rabbiin dabarsee jechuutti qalbii keessan hundinii jedha. Amma wanti kana hundayyuu na haasofsiisee jedhe immoo maal sinitti fakkaata? Isee dheengaddaa inni amma mucattiin dheengaddaa duute kun jechuudha. Inni miidiyaa irratti argamee baheeti jechuudha.
amma godinyaa kan koo tokko wama sana isuma waa'ee mucaa sana naan dubbataa dhaqxe baay'ee na azzansiisa naamni jedhaa dhaqxe hollaa keenya akkana mucaa waggaa 17 duuti of ajjeeftee haadhaa wajjin bakka yaanii haadhaa wajjin gabaa oolte dura bu'een gala jennaan wajjin waan galla jennaan hin galiinii walumaan gallaaluma haati jette jettu dhiisi galeen bishaan sii waraabaa minaamni jettee galtee of rarraafte jedha mucaa waggaa 17 maal jechuudha mee maaliif namni lubbuu ofirratti karoorfatee lubbuu ofii balleessa hundumti akkanaa nurraa hin eegamu silaa hammam jiraanna nu duniyaa kanarraa hammam jiraanna hojii khayrii hojii maalii qabnaayyee bakka addunyaarra deemuudha cinqamna ismaayyuu jechuun isma guyyaa isaa eeggatee namatti dhufuyyuu jechuudha wallaahi laazim utuman hojii khayrii hin qabaatiin utuma yookaan immoo aara galfadheen jedhee hojii khayrii hojjedheen jedheen du'aa jedhee tan of sodaadha jechuudha guyyaan kan koggaa jedheen of sodaadha jechuudha namni lubbuu of baasee jedhu kanaafuu abdii hin kutiinaa hamma jiraattan jireenya keessan jechuudha rabbumatu beeka jechuudha silumayyuu takka dhiphisaa takka namaa bal'isaa jedha yaani haadha yoo sinitti dhiphisee jedha borsiniif bal'isa jechuudha bor jiruu bareedduu jiraachuu hin dandeessu jechuudha akka haadha jireenya keessan isaadhaa inni borii jechuudha isaadhaa hin ta'u jechuudha kanaafuu akka abdii hin kunneen jedha yoo namni tokko sin miidhuudhaaf jedhe immoo namni kun silaa sin miidhe miti namni sun akkan isin miidhu hin eeyyamiinaa fi bakka of jabeessitanii isa silaataa caaltanii argamuu qabduun siniin jedha kanaafuu of nafsii keessan isin baasinaatii bakka hamma jiraattan free of gootanii jechuudha yoo isa kanaan wal dhabdanii jettan jechuudha kan biraa jechuudha rabbiin kan sana caalu isiniif buusuun hin mala isin immoo namni tokko hamma dhufee jedhutti jajjabaattanii jechuudha waan hundaanuyyuu jabaattanii jechuudha jabeenya keessan agarsiisuu qabdu malee jechuudha wallaahi abdii kutattanii akkuma namni abbaan sun hamaraattu yookaan waan barbaadde haa taatu yookaan of ajjeeftu jedhee sin dhiisee deeme jechuudha isinis kaffaamtanii namaa gadi taatanii jiraachuu qabdan maa jireenyi mana isaa qofa seetanii jireenyi jechuudha hardii kanarra hamma jirtanu jechuudha waan rabbiin sinii dabarse tokko hin dhabdanu jechuudha namni isa qofaa miti nama tokko jettanii nafsii keessan isin baasinaa isin jira namaanis maatiidhaan wal loltanii nafsii keessan hin baasinaa abdii akkan kunne laayikii sheerii sabiskiraayifii naa godhaa na jajjabeessaa isin jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh